kunoti shurtanis kunat majirtech akasi ummata keenya gaali way mana ku atine fudam yalla singal la mala ba diga keenya nama na hol muda musi nama nama wala na jadda musi Rapoda namni kita salah kan namni tahu Hyundai में tiba yang mata dalam dia ni rawa dia ni rawa kan dia ni dah sih bueno, que tenemos aquí este tema. Bara dia tak cerita saya buat apa. Silagalun ke nolu yesi idani si rabbi si bana tahu wan se godamu ka bosif go na wan umma ke nyammo dubbin ke kun shira gudda katti amme dinna ki ordo jada der tawana ida dem tanajira akasi tede majir ragulo wayyo malaman sin jere wame ka kazame ka soyun jere ko basman godi amma dan dame to ko tamal yolle namni te sitiyatu te basman gochu yalin godi ni amma si dan dame basman godi ni di amma jolle ni si bragano ti yo dufani jolle si basa yo pane Kenya wanti nisitti basmaan godhi akkanan godhinii malee gosa tokko waa tokko furuun danda'u furmaata wayii gochuun danda'u eegalee. Boleessoo firmaa harka kee fuute irra keessi bare fedhii keenyaa keessa darbine uummanni kun mujrimaa bar. Shira wayiitiini garuu wanti kun hundi godhame shira wayiitiini malee zimbuloo akkasitti miti. Namatti bilbilachuu yeroo siin kennine namatti bilbilachuu fa'i. Yeroo siin Ai bulubuda lubbuun siin jedhe ana waan dagadde iyyuu hin beeku achitti waa hedduutti dagadde iyyuu ani. Oye. Abdi akkasitti dhugaa rabbi hedduu ani na ajaa'ibe dhugaa akkasitti takkalleessu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mubeen garam deemaa jira akka makiinaa shortaan fakkaattee gara duubaa kana yoo laalu shafti. Dhufanii fuudhanii baanii kaan boona. abdii keetaa Garamitti deemuudhaaniif. Maamunuma hidhaati malee isa deema kala singal waan adda addaa fixattee jedhaniituma fuudhanii baanii kun. Hai. Oromoon kalee miidiyaa kana gubbarraa lafa dhiichisaa walte amma yeroo kana keessa jirtiree warrachi keessa waa hundaa xumureedhan eessa dhaqan. Wallahi abonatti kodhiise yeroo hunda yeroo manni ol ba'e iyyate qofa okaa yeroo manni rakkoo keessa jira yeroo manni waa dhaga'e malee hagammatti namni yeroo inni laayivii kana irraa ba'e namni quba qabu hin jiru. Ani amma tokkotti dhiyaadhee nan arga waan ta'eef. Wanti kun tarii meejara keenya sheer godha. Yoo ka galuullee osoo ijoolleetiin argan waan ta'e haa ta'u. Awara jala kana jettan share godhame taaftaaf koppii linkis godhaadha. Nama kenna ni beeytanii gizeen inni nama kenna yaadatu yeroo ijaan arguu fi yeroo gastii isaa keessa ta'u qofa namni nama yaadata malee
amma mootummaan kun dhufe fuudhe eessa geessu mana abbaa isaa isa geessuuf deemu moo mana haadha isaa isa geessuudhaaf deemu moo dhimma isaa kanaaf dirqamanii yookaan abukaatota fataayira waan ta'eef bilbila kiyyallee yookaan harkaa hojjetu mala waan ta'eef bilbila tokko furmaatatti godha karaarraan dabsaabanii nagaa ta'a bakka maaliifuu kanuma sagalee warri waraabne yoo jiraatanii posti godhaati. Sagalee waraabne xiqqoo dhiyaattee taamu bee. Shumeezin beektaa. yeroo tokko obballeessi guddisime. Oke, sitting daga minit inshallah wa nurra daga mongona. Sila galun ke nolu. Yo si hidani si rabbi si fana ta'u waan si godhamu qabu siif goona waan humna keenya ammoo dubbiin kee kun shira guddaa qabdi. Namni dhimma kee hordofaa jira keenya sun akkam ta'ee osoo namni koreen wa'ii dhimma kee harkaa qabu daddarbanii poolisatti si kennuun kun namni keenya wal nyaata qarshuma xiqqootti wal gurgurata. Din rabbiin si faana haa ta'u nuti waan humna keenyaa siif goona garuu dhimma kee kan ammoo qorannee warra ni keenya saapha waan haaraa miti uummata keenyaaf waan xiqqootti wal gurgurata beekamaa kun shira dalagame mucaa kanarratti shira ija qabu Shira malee abdii ko biyya kanatti namni osoo jarri nama duuka fiigan qeensi namarraa cite koo jarri nama qabaniin geessanu ture hin gadhiisan hin beekta kun immoo qaama miidhamaan namni luka haddii kanarraa cite miila ittiin gadi bahee amma waraquu hin dandeenyu meeshaalee isaa qabaate malee keefitti mana hidhaa dhaqan danda'amu ture kun shira guddaa irra dalagame malee biyyi kun mootummaan yoo sanu hin beektaattillee keessa turte waan ta'eef. gurguratan mucaa kana jaallata. La meedera keenya waan gootanii Dhugaa dubbachuu fi dubbiin mucaa kanaa nama dhibdii. Yalla bakka nagaadhaa.